Waraanni bilisummaa Oromoo tarkaanfii cimaa humnoota bilxiginaa irratti fudhachuun du'aa fi madoon adabaa jiraachuu beeksiseera. Haala kanaan kibba bahaa Oromiyaa godina Arsii Bahaa aanaa Muunessaa magaalaa Qarsaa fi Qancarree jedhamanitti waraana sirnicha kanaa haleeluudhaan du'aa fi madoon adabe meeshaalee waraanaa garaa garaa sirraa booji'u maddi himaniiru. Waraanni bilisummaa Oromoo haleellaa guyyaa kaleessaa gaafa onkoloolessa 8 bara 2024 magaalaa Qarsaatti fudhate kanaan loltoota sirnicha 12 battalatti ajjeesuun kanneen 18 ta'an ammoo madoo damdammii hin qabneen adabeera. Aanaadhuma kana magaalaa Qancarree jedhamtu keessattis waraanni bilisummaa Oromoo zooniin kibbaa bahaa Cibraan Jaalladhii Gammadaa tarkaanfii fudhateen loltoota bilxiginaa 8 battalatti ajjeesuun 10 ammoo madoo damdammii hin qabneen adabu odeessi maddeen irraa nu qaqqabee ni addeessa. Kanaalatti waraanni bilisummaa Oromoo meeshaalee waraanaa garaa garaa irraa hiikkachuun dantaa qabsoo bilisummaa Oromootiif galii gochuunis ibsameera. Ilmaan Oromoof maltu gaanfa Afrikaa irratti impaayera Itoophiyaa keessa isheen turte guutuu Afrikaa irrattu saba guddicha sana kabajaa safuu fi namummaa itti horra. Sun ta'uu baate itti wareegamna malee harka hin kennan kennannees hin beennu. Dhaloota akkasiitu Oromiyaa keessatti leenjifamu. Jiilaa san silasiin jedhe sana jiilaa dabeessa. Kanniis harka kaayii jettee ol qabaasi ni sodaata sossobdeetti galchite naman ciniin tochaasuutuma suuta ni jagnuuma. Jiilaan duruu kanniis harka kaayee ciniin ta'e arge itti kaayootte nama ciniin ta'e arge eraa jedhaa jechuudha. Nuti warra cinii namee argedha. Warra jiila sana qabudha. Mootummaa kana waliin hojjechuunis hin danda'amu. Sababa inni hin danda'amnee fi mootummicha keessatti sirni jiru sirna haadha ajjeesu ilmoo ajjeesu sirna. Saamichaa sirna paartii waraanaan tiksu sirna korojoo hatu warra kana waliin hojjechuuf waraanni bilisummaa Oromoo itti dabalamuu hin danda'u. Haaromsa sinii kenninaa jedhu haaromsa akkamii nuu kennu haaromsa hannaa haaromsa paartii yookaan namtokkee sirna sana eegu ummanni yoo waan barbaadu filachuu fedhee waan isaaf hin taane immoo barcuma siyaasaa irraa buusuu barbaade mirgi isaa akka hin kabajamne. Yeroo dirqamni itti kennamu warra kana akka ajjeesnuuf kanaaf nu haaromsu. Haaromsa akkasii barbaadu miti kan manaa baane nuti sirna cunqursaa gita bittaa saaminsaa fi dhiittaa bakkaa kaasne sirna walqixxummaa tokkummaa bilisummaa dimookiraasiitti amanu bakka kaa'uuf. Kanaaf nutu isaan haaromsa sirna walqixxummaa isaan barsiisa dimookiraasii isaan barsiisa paartii buloosoo hin taane waraana uummataa ta'uu isaan barsiisa malee. Isaantu nu barsiisa miti. Kanaafi kan inni nagaan xumuramuu hin dandeenye. Hiikkachuu kan jedhu qofaatu sammuu jaraa keessa jira. Nuti hiikkachuu kan beeku ofirraa osoo hin taane diinarraa qofa. Kanaaf hanga gaaffiin Oromoo deebiin argannetti hiikkachuu hin dandeenye waan ta'eef lolli sun itti fufe. Uummanni Oromoo kanaan duras eebba yeroo darbee irratti qophaa'i yeroon isaa ga'eeraa waamicha qabda woboorraa. Dursummaa wobootiin lafee cabuu dhiiga dhangala'uuf lubbuu dhabuu wobootiin waraana bilisummaa Oromoo jalatti hiriirtanii yeroon itti
mirgabiyya abbabi yumma oromo oromia umfachuf gesen gahera kanenje tature yerichi amma oso qonno oso aramnu oso barsiznu oso daldallu hoji kamiyu kesa tenyetu waamicha obo hada gefennu yeronisa gahera ettegobna umuratti gona samich ittan cunqursan abbachu gaba sana dabu fimmo waran ummata oromofta lakkoobsaafi bal'ina dachee sana waraana git kan sanaaf ta'u leenji'u leenji as jira leenji eebaa as jira hidhachuu hidhacha as jira irraa hiikkate kanaafi sanaaf qophaa'u malee oromoon jilbeenfachuu harka laachuu duuba deebi'u hin qabu qabaatees hin beeku warri kotta gala akka tiksee loonii tiksee looniitu galuuf loon sassaabbachuu turra jira lakkaawwattee qabatteetu galchi nuti seelooniitii miti waan baanee fi qabna afaan tokko dubbannaa nuti ilmaan oromootiin hin jedhu afaan dubbachuu miti dubbiin afaan tokko dubbachuu miti yoo afaan tokko dubbachuu wal nama dhabsiisu ta'e addunyaa kanarratti biyyi akka Somaaliyaa afaan tokko dubbattu amantiillee wal fakkaataa qabdu saba tokkicha taate hin jirtu addunyaa kanarra Somaaliyaa keessatti immoo warra maaltu ta'aa jiraa qubuma qabna dubbiin afaan tokko dubbachuu osoo hin taane ilaalcha tokko qabaachuu fi qabaachuu dhabuu irrattidha hunda. Akkuma mootummaa Itoophiyaa keenya obsa bitanneerraa jedhaniyyu ammas obsanii ammas xumuraati obsa fitanneerraa ammas obsa fitachiisna obsanii ammas obsa fitanneerraa shimeenfaa jechu amma obsa liqeessinaafi. Waaqayyo dandeessisiisee sinaa obsisiisu malee inni miilanaa hinuma sin jigsaa attiin jennaa jechuudha. Inuma qabanna Oromiyaan kanuma ilmaan Oromooti inuma taati. Obsaaf jajjabina isaa siniifaa kennuu ittiin jennaa jechuudha. Ammayyuu dabalaa obsaa ittiin jenna. Raasna. Amma raasaan jirru. Cuqucuqaa jirra cuqucuquu beettu erga raasanii humnaan raasanii ro'oon hafuura baafachaa futtisanii booddee maal godhu ni cuqucuquu jechuu suuta maal gochuufi imbiibanii dhadhaa baasuufi cuqucuqaa jirraa jechuu dhukkeen ka'aa ture suutuma maal ta'aa deema satil gochaa deema qabbanaa deema dhiigni dhangala'ees ititee. Gatii godhatee lafeen cabes biqilee ija godhatee Oromiyaan ilmaan Oromoof maltu gaanfa Afrikaa irratti impaayera Itoophiyaa keessa isheen turte guutuu Afrikaa irrattu saba guddicha sana kabajaa safuu fi namummaa itti horra. Duuba deebi'uun gonkumaa hin jiraatu. No retreat, no surrender. Galmaan ni geenya. Shakkii hin qabnu. Diina injifachuu qofaa miti. Oromoon diina yeroo hedduu injifateera. Sirna diina injifatame keessatti lafa qabachuu danda'u dhadhabe. Sanaafi ani wanti inni barbaadu akka waraanaatti. Waraana jechuun waan qaraa jechuudha. Waraana jechuun waan qara. Waan waraanaa ta'uu danda'u. Ammoo nuun immoo. Waraanadha yoo jennu waraana ta'uun taane waraanamaadha jechuudha haramma jiru godhaabbanne maaliif ati waraana erga taate du'uuf erga baate waan ati qawwee kana kaaftee gaafa qawwee kana kaaftee du'uute jechuudha garuu loleefis namni hundu lola dhiyeefis namni du'a waliin saniif akka waraanaatti waraana waan taateef nama kamiif iyyuu qawwee kana kanatti baattee deemtu roorroo bifa kamiin iyyuu dhufe ofirraa deebisuu malee diina qofaa miti jechuudha. Siifiyyuun taa'anii qawween gundeerre ofii keenyutti lafa jeeftaan saniif haga kabachiisuu danda'u waa'ee qawwee kanaa qallistee baachuu ton taane waa'ee qawwee kanaa beekuu qabdaa jiru. Waa'ee qawwee kanaan beeku taanaan immoo waan taate nama sodaatu tokko hin jiru. Duuti booqaan qabu duuti of kabachiisuu lafa kamitti.
Senan siyadeta kapsonu turgesu fofi kama joftani rorro sabatti rorise matagadi doftani ongen samuwa tale cabbin dugda sintume belli sinitta mate garani sindume sakalla de bartani cittirtani kiyo biyedi gan sarartani sibattani biyo belabde buso dangadi ninne falma anga ka yondu gome to murargatutti galma imana galma ange sallafan kenya wada arragalmen sena sinjaje sada amantan addaba tanin gurgure maka senan siyadeta kapsawta ka dabkadi ga chopsa tichapsi tallafe meka meka ta gonne chinafe lubbu kali kafaltani ofore danarsa yomi yundagan senato sin farsa ugumayu singota goto te senada be fajin olbaye mulata la banke sayabe kayo sin kuftani galmange nyakumne dandi kale ibsetani rara demne dubne irbu erbe gone lil monane supnu anga wala bumman ufutti darara nufinu akasin ta tantane lafe kenya chapsina ware gamarsa kafalle irbu kenya tiksina gara sin batan bane wan uga turtan dungna dandi ke sankabanne yodumu tes dumna sama gababa barresan murtisaba senesan jobra oromia gulalan faji bilisuma abdi bari isa barakura sagal torbata makessa ture yero ittisamni oromo heddu darara mefi ipate akkasumas muddama ulfata arga ture da sirni yerosi abban sirna yero ammani ajjesa kan moni hida garinis biyabasa sagalen ummata afan kaweti ni ukamfama kabenye isani samama wanu matni kabu hunduma kansata azifate dirki dan arkasama garalafuma toko ille sabicha afhin kabu silas dini garaiti nani isafu udemiti jirenye obojra kan baye na magadisi suda wanitin olani bulan iyu hinkaban hoji humna ojjetani jirenye arka gara afani hajiratan iyu male garu waye abdi kutanna afan isani irra dagame himbeku hadi warra bojra adde obsen hoji dunfa ishe hinkabdu uto kabates bojran jalala duga hada warra isanif kabu irran kan kee hoji hin hojjechisu sekondin daqiqa ta'e daqiqan sa'ati ta'e sa'atin guyya ta'e guyyan torban ta'e torban baati ta'e baatin ammo waggaatti jijjiirame barri hin dhaabbatu fiigicha dhoksaa fiiga obbojiraan mucaa jalqabaa dhiira godhatanii maqaa isaas abdii jedhanii moggaasanii abdii jechuun har'a irra abbatani egeref akekachu jechuda obbojiraan nama seenaad hawaasuma naanno birattille waita isaan haasawfi afaan saaqatan hundumtu afaan bane nuffi tokko malee dhaggeeffat gola dubbii isaan dubbatan ajab nama jechisiisa gara laafummaa isaan qaban immoo kennaa waaqni dhala namaaf kenne isaan fakkeessa dhuguma iyyuu obbojiraan ummata oromoof kennaa addaadha akkasumas albuuda dhokotaadha yoo jenne nama hin sobsiisu diinni waa'ee obbojiraaf rafe illee hin beeku guyyaan isaa roobii ganama sa'aa 12 walakkaa ture simbirroonni cuucuu jechuu jalqabaniiru andaaqqoon immoo kukkulee bari'uu lafaa labsuu eegaleera humni tika mootummaa gabroonfataa mana obbojiraa irra naanna'uu naanna'aniiru adda obseen ciree hojjechaa osoo jirtuu sagalee wayii alaa dhageesse isheenis miila naasuutiin fiigdee obbojiraa hirribaa kaaste obbojiraanis hirriba keessaa utaalee ka'ee maal giiftii koo ganamaan maaltu ta'e maaliif hirribaa na kaasta jedhee itti dunquqquu hirriba keessaa hiixachaa gaafate adda obseenis waan isaa hin beeku namoonni alaanii wacu ani immoo itti gadi ba'uun sodaadheeti ka ilaalime jettee isaan kaaste obbojiraanis gaafa gadi ba'uu namoota wayyaa buburree uffatanii arge innis gadi ba'ee sagalee naasuun guutameeni maal jarana soobii kanaan gadda maalii nutti himuu dhuftan balbala koo dura kan dhaabbattan warra manaa hin jettanii immoo mannoo kan waaqaatii jedhee miira aariin itti dubbate waraanni mootummaas gaaffii tokko malee akka nama lubbuu namaa balleessee
tokotteti itti naanna'uudhaan gara laafina tokko malee walitti dabarsuun haga dhiigni qomee isa jissutti reebuu eegalan. Adda obseen maaloo bakka saanaan ajjeesaa maaloo jettee iyyitee erga boosseen booda abbaa abdii koo anatu akkas si godhe anatu gadi si baase maal qaba osooman ofii koo itti ba'eera ta'e yaa bada'anaa jettee boossee osoo gaduuddu waraanni mootummaa abbaa irree obbo Jiraa fuudhanii deeman. Boo'ichi ishee kunis abdii irribaa dammaqse. Abdiinis fiigaa gara harmee isaa dhufee harmee maaliif boossaa maal taate maaloo jedhee eemmaan harmee isaa maddii irraa haquu eegale. Deebiin harmee isaatii garuu eemmaan qofaadha. Abdiinis waan ta'e gaafachuu hin dhiisne waan ta'e jalqabaa kaastee itti himuu jalqabe. Abdiinis garaa isaa keessatti boo'u jalqabe silaas dhiirri hin boo'u tiire dhala koo ka'i ol gallee mana keessa teenya gadda keenya mallifnee diina keenya hin gammachiifnu jettee abdii ol galchite. Obbo Jiraatti dararaan hedduu itti ulfaachuu irraan kan ka'e nyaata nyaachuu iyyuu hin dandeenye si'a tokkicha afaan kaawwatuun bishaan irratti dhugaa jiraata. Otoo hin qaratamin ji'oonni jaha itti darban namni tokko illee obbo Jiraa ijaan arguu hin danda'u. Halkan gaafa jimaataa ajajaan humna tikaa gabroonfata obbo Jiraa irratti akka murtii du'aa darbe maatii obbo Jiraatiif ergaa dhaamsa dhaameen booda halkanuma sana waraanni sirnichaa obbo Jiraa mana hidhaatii fuudhanii ba'uudhaan ajjeesanii balbala mana isaatti gatanii deeman. Gaafa lafti bari'u adde obseen yeroo kaatu reeffi abbaa manaa ishee balbala dura diriiree ciisa. Adda obseenis iyya kuukkuu gadi dhiistee caraanuu jalqabde. Ollaanis birmachuu fi eegale. Abdiin immoo iyya haadha isaa dhaga'ee utaalee ka'ee reeffa abbaa isaa irra ciisee boo'uu jalqabe. Dhiiga abbaa isaa lole'e lafatti goggoge ilaalaa irbuu dhiigaa seenuudhaan gumaa ilmaan Oromoo fi Oromiyaa dachaadhaan nan baasa. Jedhee utuu gadda abbaa isaa hin taa'in qawwee lafaa kaasee bosona Oromiyaa dirree qabsoo seene. Abdiin amma kunoo guddatee dagaagee karra shanan Finfinnee dabalatee goleewwan Oromiyaa mara keessatti gumaa Oromootaa baasuu fi akkasumas biyya Oromiyaa ijaaruu fi lolaa jira. Gumaa ilmaan Oromoo baasuu fi dirree lolaa irratti diinaan kokkee walqabee jira. Gumaa saboota cunqurfamanii baasaa kan jiru irreef gaachanni saba Oromoo waraana bilisummaa Oromoo injifannoon uummata Oromoo an Joobiraa Oromiyaati. Jarraa lakkaa'ee bara namoo maallaata goonya kamachaa'ee egere moo maallaata woboon diinaa kaa'ee barri milkii fakkaata bilisummaa fakkaata bararoo roo namaatti woboo koo gachaanni koo mudhiitti boombii baate kilaashii rarraafate. Gartuu saba isaa nyaartee garaa ishee rifaasisee reeffannaatti nyaachise itti dhoosi jaala koo diina fi obillee garaa laafnu waan kabili sabaanu gumaa jaalaa baasnu nyaataare yaadachee kichuu keessirraa margee kaayyoo kee maaltu arge gabrummaa jibbaa baatee saba keef lubbuu laattee jaala koo haqaaf baatee irbaata diinaa taate. Dhugaatu awwaalamee baraangoonni qalamee baranii rigalame hin boosi haati gootaa isheen kaayyoo saabartee ilma ishee itti dhabde himmaan xuursitee ilma ishee gaggeessite. Siwaa amee lorri garaaf kaatu, siwaa amee.
kikali na shushure.